አትዘን አሉት ጀማላ ውዱ አድርግና ስገድ ለመውላ ሐያለ ሰላ ከዚያም ለምነው ጌታን ሰመድ አሽረኝ በለው ከያዘኝ ጉድ በሙሐመድ። ማሻአላ በሉት እስኪ ስታዩት፣ ባረከላ በሉት እስኪ ስታዩት፣ ጀማሪ ነው እሱ ለትዳር ሕይወት ዘላቂ አድርገው እስከ ነገ ሞት። Hin beektaa? An bar gaazexeessuun gaazexeessituu ta'uun qaba bar haasawuun hin beekami. Nan geettu. Baguma na caalte waa hundaanuu jaarsi jaartii caalee bareedaadha. Garuu haasawaa anaan sirra danda'ami garuu haa ta'u wayyee. Duraan ati asii banama amma jaartiin dhuftee jaartiin as bira guuttee cuftee kana. Cufee anaa cufee kana. Galte. Mari'adhu. Maal mari'an? Kaameraa duwwaa. Akkasitti durriyyee si fakkeessa bara hanqee kun si gaa bakka ilaa si bannaan durriyyee fakkaatta lubbu. Ibsaa hin huqqatte. Hojii irra jira kan maal taate? Haloo. Salaamu alaikum. Gargar bahuu nama jaaja. Baay'ee nama wal jaalattaniin daqiiqaa takkaaf wal dhabuun ni ulfaata isin gaa'e. Daqiiqaa takkaaf wal dhabuu ni ulfaata. Wal baranii wal biraa deemuun ni ulfaata dhugaa rabbii dubbachuudhaaf na. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtu? Nagumaa nagaa keessanii kan nyaatan dhadhaadhaa. Baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii, baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Wallaahi dhugaa dubbachuuf ijoollee kana Maakii fi Ibsishaa kana baay'ee isaan dinqisiifadha, akkasumas baay'ee isaan jaaladha. Duraan hin jaaladhu, baay'ee duriyyee wayii na fakkaatanii. Amma garuu erga bultii jaaratanii, erga maashaallah tabaarakallah jaarsa jaartii tahanii baay'ee namatti tolu. Rabbii waliin isaan haa bulchu. Mee argitanii inni tishartii duraan haga eessaa akka banatu, amma immoo ol siisee duriyyee se'anii duriyyee fakkaattaa jetteeni. By the way, dubartii jabduu yoo fuudhanii, dubartii gaarii yoo fuudhanii akkas jecha. Isilleen duraan ka duraan akkasitti akka argite rifeensa siimuu mul'isaa gamaa gamanaanii akka argitoonni jettu taragaaggaate jecha isilleen. Innilleen immoo maashaallah tabaarakallaa taragaagga'e, yaani namatti tolani wallaahi haqiiqatan maashaallah tabaarakallaa. Ani maadri baay'ee isaan dinqisiifadhe. Tari ijoolleen miidiyaa tuni silaa ijoollee magaalatii lachuu ijoollee miidiyaati, ijoollee babbareedaa, ammallee ijoolleedhaa lafaa dhufa jiranii waan akkasitti tasgabbaa'anii, ammas immoo waan akkasitti diinii ofii jabeeffatanii, isilleen seeran uffattee innilleen seeran akkana ta'anii natti fakkaanne. Gaafa wal fuudhanii maqaan jiraa mire miidiyaa irratti waan akka piraankii kana wal fuune jedhanii sobanooyii se'ee immoo dhugaa ta'ee wal fuudhanii waliin hagana jiraatanii hanga ilmoo dhuguma garaa qabdiif hin qabduun beeku hanga ilmoo garaa itti godhachuu ga'anii, subhaanallah, maqaa itti moggaasanii, yani wallaahi namatti tolanii, maashaallah tabaarakallah, maashaallah irraa jedheeni jira. Asumaan immoo maakiin maal jettee? Nama wal jaalatan tokko, nama wal baratan tokko addaan deemuun baay'ee namatti dhaga'ama yoo gargar deeman jette. Akkana fakkaatutti ibsishaan biraa deemuu edana fakkaate. Innaa dhugaa jette, baay'ee namatti dhaga'ama. Nama wal baratteen tokko, unkaan nama wal jaalattee abbaa warraa kee ta'e dhiisiti. Nama akkanumatti alatti wal barteenii waliin guyyaa tokko haasoftee guyyaa tokko taphattee yoo addaan deemtu baay'ee namatti dhaga'ama. Garaa nama nyaatti jecha. Laa, as qabadhu kaa, as qabadhu. Misikina kanallee as qabadhu. Eeyyiti. Baay'ee garaa nama nyaatanii namatti dhaga'ama. Inshaallah rabbiin nagaa walitti isaan haa deebisu. Sirrii miti akkan. Rabbiin nagaa walitti isaan haa deebisu. Immoo dafee rabbiin bakka tokkotti nama jiraatu isaan haa godhu. Garaa nama nyaatan. Baay'ee nama baratan tokko biraa deemanii fagaatanii jiraachuun wanti akkas ulfaatu hin jiru addunyaa kanarratti, wanti akkas namatti ulfaatu hin jiru. Maaliif jennaan Ati nama jaalattu kana waluma bira teettee walumaa yoo jiraatte irra namatti tola. Garuu yoo biraa deemte wallaahi namatti hin tolu. Hin yaaddaa amma ammaa yaaniin jiraa miire bakka yoo nama rabash ነገር አለ። Hundaafuu Rabbiin inshaallah dafee wal biraan isaan haa ga'u. Isaan hin jenna kaa nulleen akkanumatti gargar baane kaa yaa maaki keenya. Nulleen gaafa dura abbaa warraa kennanii walirraa fagaannu, walirraa garagara deemnu, akkanuma deemne. Amma dhiyoo tana abbaan Jaafee fi Jaafeen gaafa wal bira ga'anii deeman sanii Jaafeen alaa achi miti, as qabadhu, as qabadhu, hin ta'u. Jaafeen adda booya, abbaan adda booya. Jaafeen adda booya, abbaan adda booya. Yaani garaa na nyaatan. Anis garaan yaani garaan na badee garuu hin boonne, ani garuu isaan garaa na nyaatan. Mucaan abbaa qabatee booya, abbaan mucaa hammatee booya. እና wallahi ይከብዳል. Yaani namni tokko bakka addaan gargar deemuun ni ulfaata. Keessattuu haadha warraa fi abbaa warraa, ilmaa fi abbaa, ilmaa fi haadha ይከብዳል wallahi. Akkasii inkaan nama firaa dhiisati nama ormaatu nama warra kana yoo biraa deemu yaani bakka yaadaa jira ammaanuu akkamitti biraa deemaa, akkamitti nagaa itti dhaamaa. Maaliif jennaan mucayyoon xiqqoon tokko jirti kan hagumanii mana kana dhufe dhalatte jecha. Baay'ee na jaalatti. Even bakka yoo jecha hin gala jedhuun kana jechuma kanaayyuu dhageettu wallaahi iyyaaddii bakka dhookattee boottii, haadha jalaa dhookattee, ana jalaa dhookattee boottii. Amma mucoon tun guddoodha, waggaa 12 fixxe, 13ffaa seenuuf deemti. Hin bootti bakka wallaahi hin bootti. Yeroo dhufteetiniin fakkeenyaaf gizee ulfaa gimmaa shanuma bulte jedhaa gola kiyyatti. Maaliifuu jedhuun galgalan dadhabdaa, bishaan dhoobattaa, bishaan sii qicanaan jetti. Yoo san doom umriin isii wallaahi waggaa meeqasi, waggaa fuuldura waggaa 8 na fakkaatte akkas ture. Har'a immoo silaa guddattee iyyuu har'a guddatte, maashaallah tabaarakallaa, nama guddoo taatee jirti. Nama guddoo taatee jirti har'a akkasii. Amma immoo isiin amma lamatti ta'e, Jaafaris biraa deemuu hedaa yaaddi, anis biraa deemuu hedaa yaaddi. Yani namni ufii dhiisa, namni ormaatu jecha, namni ormaatu gafira keessan hin ta'iniyyuu, ka sanyii keessanuu isin hin beeyne, asumatti wal barattaniini asumatti walitti dhiyaattaniyyuu yoo wal biraa deemtan namatti ulfaata. Inshaallah yoo wal biraa deemtanillee Rabbiin dafee wal biratti isaan haa deebisu. Akka kana ይከብዳል. Nama wal barataniin tokko biraa fagaachuun, gargar deemuun wallaahi baay'ee tokko ulfaata, baay'ee tokko haalaan haalaan kabdaal ni ulfaata, ni ulfaata. Ani gaafa gaafa tokko jedhee biyyaa deemu bakka hin jiraami, faamiliillee mumkin waan faamiliillee hin jiranii fi faamiliillee wal argaa ijaazaa amma amma deemaa, 15tti deemaa, ji'atti deemaa, homaa na fakkaanne. Yoo dhufes dhufee jennaan illee biyyarrallee dhufee jennaan asitti illee kana qeebalee warruma fira kiyyaati isaan bira ji'a 2 akkas taa'ee hojii deeme. Ergasii booda yoon immootu lammataa asii galuu ture, waggaa 8 turee galee, waggaa 8 turee galu sanillee akkasuma manuma firaa firuma biraa saafaree achi kaa lammata yoo deebi'ee lammata gara Itoophiyaa galu warri firaa hundi gara biyyaa galanii, kun immoo hojiidhaaf gargar faca'anii homuun jiru. Yoo asii galu irra yoo achi as deebi'u natti dhagahame, bakka baay'ee natti dhagahame. Laalaa jaafillaa yoo achi as deemu baay'ee natti dhagahame. Yoo asii achi deemu maal itti hin dhagahamne, garuu yoo achi as deemu bakka hin jiraa mire baay'ee baay'ee tokko natti dhagahame. Yani bakka firaa firrillee nu duraati malee amma addaan faca'anii, kun Itoophiyaa galee kaas jirullee gargaritti addaan faca'anii bakka yani wallahi nama dabbara. Homa fedhes taatu fira kee yoo biraa deemtu yoo si geegessanii akkasitti bareeda. Immoo homa fedhes taatu mana arabaati yoo deemtu mana amma fakkeenyaaf nama sa'aatii kana yoo biyya galu mana isaaniitii gala. Mana firaa osoo taate wayya jecha even meeshaan keetuu yoo sirraa hafe fira biratti hafa jettaa wanni ati qabdu yoo si biraa wanni jedhee fira kiyya bira naa taa'a fira kiyya bira jira jetta. Garuu yoo as taate immoo ni ulfaata. Maaliif jennaan naa hidhaa kaa naa akkana godhaa naa ka ergaa maal jechuun yani isaan xiqqoo nama dabbara. Alaa kulli haal inshaa Allah rabbiin nagaa godhu rabbiin nagaa nama addaan deemillee nagaa walitti haa deebisu nullee rabbiin nagaan nu haa galchu anaaf ijaafee kiyya nama nagaan galee biyya ofiitii biyya ofii nagaan gahee haadhaaf abbaa ofii bira nagaan ga'u rabbiin nu haa godhu. Wanti biyya ofii ga'u hin jiru by the way. Wallaahi wanti biyya ofii ga'u wanti haadhaaf abbaa ofii ga'u abadan hin jiru jechaadha. Kan isiniin jedha obboleewwan kiyya takka takka yoo laalanii silaa biyyaa ba'uun kennan hafne biyyaa baanee gaafuma biyyaa baanuu fira bira teenna jennee hin baane hin dalaganna jennee baane yaa dalagannus warri amma duraanii faamilii biratti akka kiyya kuni amma akka fakkeenyaaf ani yoo biyyarraa dhufu faamilii keessatti dhufe jecha obboleewwan abbaa kiyyaa hundumti isaaniitu naannoo tokko jiranii baqa yoo boqonnaa deemee yoo har'a yoo obboleessa kiyya kana bira deemee boru kana bira bulaa boru kana bira bulaa afuri jechaadha isaan afranuu ijoollee fi jaartii isaanii biyya galchanii ka ofiiti immoo warra ummaa lama maal jedhan dhiira wajjin mana kireeffatanii galuu jalqabanii akkasitti anillee ijaazaa isbaabbish wallaahi waggaa meequn of jaafarii kiyya ta'e waggaa 4 waggaa 4 an abashaan waliin argine ganaa dhiyoo tana hiriyaa tiyya bira deeme nama abashaa jedhamu bira bulee bira oolee arge jechaadha. Akkasani maaliif jennaan ni ulfaata beektanii nama amma akkanumatti wal barattanii yookaan immoo biyyatti illee wal beektan haa ta'u walis beektu baattan haa ta'u akkanumatti callisee nama tokko nama jettee mana isaa dhaqxee ijaazaa nama amantee ni ulfaata. Baay'ee an daa'ima qabadhee akkasitti hin danda'u bakka ijoolleen hedduun nu biratti ijaazaa bahii maaliif rakkattaa fidii kottu daa'ima kottu nu bira naan jedhan ani wallaahi hin amanu. Abadan ijoollee biyya kiyyallee ta'anii nama kiyyallee ta'anii hin amanu maaliif beektaa rabbi sin rakkisinii rabbi sitti hin ergini gaafuma tokko osoo afaan keessa walitti buute abitti gaafii takka malee gadi baasanii alatti si darban. Kanaafuu ani osoo ijaazaan deemin osoo ugur takkaan deemin hunoo waggaa 4 wallaahi aziim waggaa 4f ji'a meeqa gisee giseen an dhufe bakka ijaazarraa daa'ima kana dahee inni ji'a 2 jaafee ji'a 2 qabadhee mana arabaattiin dhufe huno waggaa meeqare waggaa 4 fi ji'a meeqa huno amma ganaa alhamdulillah warra kiyyatti galee warra kiyya hojii jiraatu jedha. Erga yoo saniiti an Oromoo ta'ee Amaara ta'ee maal ta'ee yeroo takka bichaa hiriyaa kiyya bira deeme guyyaa takka bullee deebine sanuyyuu bas waan na dabbareef illee waan deemuu barbaaduuf illee deemee guyyaa takkatti san bule achi booda ani achillee hin deebine akkuma qaldii godhee anuu deebi'uu hin barbaadu hin dhufaan deebi'a jennaan inni alladal fuula jijjiiru wayii uumame kazaan ani hin deebine illee daa'ima qabadhee mana namallee deemuu hin fedhu maatiin bira dalagus naan hayyamanii akka daa'ima qabadhee deemuu hin barbaadanii huno waggaa meeqatti Samiiraa hiriyaa tiyya intala adaadaa tiyyaati intala intala eessuma kiyyaati deette gaafa dahe aniyyuu isitu na kunuunse isii bira ture isii maali jedhee namitti kana ilaa as shafee achi shafee kijibaan achi akkasitti naa hayyamanii deeme wallaahi hin deemtu jedhanii hin deemtu daa'imni kun amaanaa nutti kenname haga gaafa asii nagaan biyya galtee abbaa isaatitti qabattee deemtu niini hin ta'u jedhanii wallaahi dirqiin dhiyoo tana makkaa deeme amma booda immoo inshaallah makkaa ka deemuuf inshaallah yoo rabbi irraa taate nama bira osoo hin taane umraa gochuuf nin deema yoo rabbi na gargaare immoo madiinaa ziyaaraa hin deema kana muluu ka godhu garuu tikkeettii muradheeti duraan dursee tikkeettii muradhee achi booda deema akkas wayyaa maaliif jennaan baqa yoo achi deemee geesse akkuma galeen akkuma achi wanni jedheen akka gara biyyaa deemuuf jechaadha. Akkas isiniin jedha obboleewwan kiyyaa biyya namni tokko yoo biyyaa bahee waggaa dheeraas ta'anii wallaahi waggaan tuni osoo homaan argin dhumatti jecha osoo homaan argin ol harkisee gobazii kiyya osoo homaan argin dhumatti jecha waggaan. Baqa yeroo baay'ee waggaan tun dheertuu nutti fakkaatti, jiini tun dheertuu nutti fakkaatti. Wallaahi osoo homaa hin argin lakkaa'amtee lakkaa'amtee nama jala geetti. Kunoo anilleen alhamdulillah rabbiin kiyya galanni isaaf haa ga'u. Osoo an homaa hin argin osoo an itti hin yaadin waggaan kiyya dhume amma niin galaa. Kalaas biyya ambaa hin barbaadu. Biyya tiyyatti galaa. Biyya tiyya naa wayya jedhee karoorfadhe. Inshaallah kaa rabbiin nagahaan naa galchu. Ilmoo qabatanii biyya hagana turanii ammallee yoo biyya gallu namni daa'ima kana haga silaa hin argine ganaa isa laalanii ganaa isa in dhufanii wanni jedhanii yani kabdaal ka ijoolleen biyya ambaatitti dhalattee fi biyya keessaa tokko miti. Qilleensi isaaf hin tahu. Qilleensi amma yoo galee Jaafari xiqqoo itti ulfaata. Qilleensi biyyaa qorrus mukayfa malee ijoolleen biyyanaa jiraatuu hin dandeettu. Mee hin laalla kaa galleen laalla. Wallaahi galleen laalla. Haga torbaan tokko ijoollee biyya ambaatii galte hin baasa garaan jedhanii. Akkas jedhanii haasa'anii warri biyyaa. Maalii tokko kenniifi kiniinii kenniifi marfee maalii godhinaan jedhan. Ani wallaa kana muluu bakka godhan hin beeku. Because abashaa wajjin jiraadhu waan ta'eef uummanni illee waan akkasii waan beekan na fakkaatu. Tawakkaltu jedheetuma galaan inshaallah. Aksan obboleewwan kee kabajamoo fi jaalatamoo hordoftoota Anfaal Jamaal hundumti keessanuu akka du'aa naa godhaa kan sagalee kiyya dhageettan kuni rabbiin nagahaan siif daa'ima keellee biyya nagaatti maatii nagaatti si haa galchuu jedhaati na eebbisaa. Wallaahi du'aa naa godhaa akka rabbiin nagaan na galchu inshaa Allah. Maaliif jennaan namni tokko akka biyyaa bahu akka itti manaa bahu beeka malee akka itti manatti galu yookaan akka itti biyyatti galu hin beeku jecha. Rabbii tokkichatu beeka. Akka kana isiniin jedha. Inshaa Allah rabbiin haadha tiyyatti, abbaa kiyyatti, obboleewwan kiyyatti, maatii kiyyatti, biyya tiyyatti nagaan na haa galchu. Ammas immoo maatii kiyya rabbiin nagaa naaf haa godhu. Kan dura osoo ani wanni hin jedhiin gara fuula rabbii deeman silaa deemanii garuu kan lubbuun jiran jechaadha. Kan lubbuun jiran rabbiin lubbuu isaanii umrii isaanii na haa dheeressu inshaallah. Fayyaa guutuu wajjin, rizqii guutuu wajjin rabbiin na haa tursiisu isinumaan jecha. Asumaan immoo namni natti mufattanii yookaan namni isin mufachiise, namni jechaanis haa ta'u gochaanis haa ta'u isin mufachiise, ani ilma namaati. Ilmi namaa immoo dogoggoruun isaa waan hin oolle. Ilmi namaa immoo afaan isaatirraa wanti hin taane ba'uun waan hin oolle. Na hoffolchaa, asumaan dhiifama isiniin jedha. Inshaallah yoo rabbi jedhe, yoo rabbi jedhe jechaadha. Yoo biyya gale immoo waan nama booharsu, waan nama fayyadu, waan nama barsiisu ni hojjedha. Amma mana namaa keessa ta'ee yeroo hedduu ijoolleen koomantii naa barreessanii maaliif waan faayidaa qabu hin finne, maaliif akkana hin taane. Fakkeenyaaf waan faayidaa qabu jechuun osoo biyya jiraadhe, osoo mana kiyya jiraadhe akka akka nagaatitti viidiyoo gabbee waraabee waan inni irraa dubbadhe wanni jedha. Amma garuu golatti takkatti tana keessatti asitti immoo daa'imni jira, asitti immoo daa'imni bilbila ofii barbaada, asitti daa'imni taphatu barbaada. Bakka in ulfaata. Akka namni jedhu sanii miti jiruun. Namni daa'ima qabatee mana namaa taa'u akka namni jedhu san yookaan akka namni itti yaade sanii miti. Inshaallah kana hundaayyuu gaafa biyya gale, gaafa nagaanii wallaahi mana kiyya gale, waa hundaayyuu inshaallah waan beekurraa waan danda'urraa isiniif.